biyya lalistuudha. Addunyaa irraa biyyee xaa'oo qabu dhibbantaa 25 yookiin 1/4 asitti argama. Bu'aawwan qonna isaaniitii fi qonnaan bultoota ciccimoo isaaniitiin biyyoota addunyaan itti abdattu muraasa keessaa ishee tokkodha. Kanaanis madda nyaata addunyaa jedhamuu dandeesseetti. Waqtii bonaa gamaa gamasitti kan mul'atu, qalbii namaa kan hawwatu, isaanii qilleensaan socho'aa onnee qonnaan bultootaa ni ho'isa. Halluun qamadii gahee samii ifaa waliin yoo qindaa'u alaabaa ishee waan nu kennuuf homtuu osoo nutti Yukireenitti akka argamnu beekuun hin cimatu. Yeroo dhiyoo asitti addunyaa irratti beekamtii kan qabu alaabaan Yukireen asii waraabamuu ni himama. Kutaalee baadiyyaa Yukireenitti jireenyi kan jalqabu obboroo osoo aduun hin baanedha. Abbaan tiraaktara dulloomaa isaa yoo kaasu haati saawwan ishee elmiti. Sagaleen tiraaktaraa qe'ee yoo ho'isu urgaan aannanii mana guuta. Daa'imman hirribaa ka'anii maatii isaanii waliin gara lafa qonnaa gadi bu'u. Abaaboo suufii guuruu fi midhaan sassaabuu jalqabu. Kuni hundi dadhabbii qabaatus biyyi isaanii gabbattuudha waan dadhabbii isaanii ni argatu. Kanaafis gammadoodha. Yukireen addunyaan hundi osoon qabaadhe jedhee kan hawwu Chevron kan jedhamu gosa biyyee gabbataatiin beekamti. Biyyeen kun biyyoota addunyaa hedduu irratti waan hin argamneef wayita waraana lammaffaa Naaziiwwan baaburaan fe'anii gara Jarmanitti geessaa turan. Biyyeen kun abbootii baadiyyaatiif oomisha olaanaa kan kennu yoo ta'e, daa'immaniif ammoo roobni yeroo roobee dafee waan dhoqqaa'uuf taphaa fi madda gammachuu isaanii ta'uu danda'eera. Yeroon qonnaa yoo dhumu qonnaan bultootaaf yeroo bashannanaatu eegala. Ollaan wal waamee boorshat kan jedhamu nyaata Yukireen addunyaatti ittiin beekamtu ittoo hundee diimaa irraa hojjetu hojjechuudhaan waliin sooratu. Meeshaalee muuziqaa aadaa fi sirboota aadaa isaaniitiin ni bashannanu. Yeroos samii ifaa isaanii irratti simbira malee diroonii hin argan. Sagalee tiraaktara oomisha isaanii malee sagalee misaa'ela waraanaa hin dhaga'an. Oduun waraanaa kan hin yaaddessine uummata nagaa qabeessa turan. Yoo dhiphataniis tuulaan qamadii isaanii roobni akka hin tortorsine qofa ture. Yeroos oomisha qonnaan bulaan ishee oomishan ofii isaanii irra darbanii uummata addunyaa miliyoona 4 ni sooru turan. Oomisha addunyaan ekspoortiif dhiyeessitu keessaa zayita suufii %50, boqqolloo %25, qamadiin %10 Yukireeniin oomishama ture. Bara 2022 waraanni Yukireenitti eegale guutuu addunyaatti qaala'insa jireenyaa dabaluuf akka ka'umsaatti fudhatama. Har'a kun hundi jireenyi qonnaan bulaa Yukireen akka oduutti kan haasa'amu yaadannoo bara dheeraa ta'eera. Jiraattonni ishee biyyaa baqataniiru. Manneen isaanis gubateera. Tiraaktaroonni isaanii daanda'aniiru. Laftis badaa ta'eera. Loonis kun gubatanii kun ammoo dhumaniiru. Qe'een barbadaa'ee onee fanjiin miliyoonaan lakkaa'amu itti xamadameera. Egaa kun hundi waan tokko nutti hima. Waraanni hanga jalqabutti malee hiika isaa kan hin beekne edaa biyyi nagaa qabdu jannatadha. Qonnaan qofa miti industiriiwwan isheetiinis Yukireen ni beekamti. Namootni hedduun kan Raashiyaa kan se'an xiyyaarri Antonov kan Yukireen ta'uu isaa beekamaadha. Dhugaadha, dhaabbanni Antonov bara 1946 biyya har'a Raashiyaa jedhamtu durmoo Soviet kan jedhamtu keessatti ture kan hundaa'e. Garuu waggoota 6 booda bara 1952 hundeessaan dhaabbatichaa xiyyaara hojjechuudhaaf lafa bal'aa fi banaa ta'etu barbaachisa jedhee teessoo dhaabbatichaa gara Yukireenitti naannesseera. Achiis Yukireen gaafa biyya birmadummaa ishee mirkaneeffattu taatu abbaan qabeenyummaa dhaabbatichaa kan ishee ta'eera.
Dhaabbatichi addunyaa irratti hanga har'aa dorgomaa kan hin arganne bal'inni koochoowwan isaa istaadiyeemii tokko kan guutu xiyyaara AN225 oomishuudhaan beekama. Antonov koochoowwan lamaan irratti motora 6, gommaawwan 32 kan qabu, meetira 880 kan dheeratuu fi fe'umsa toonii 225 kan baatu addunyaa irratti xiyyaara guddaadha. Kan nama gaddisiisu garuu tokkicha Ukraine xiyyaara obbolaa hin qabne kana har'a lubbuudhaan hin jiru. Bara 2022 waraana Raashiyaan itti banteen barbadaa'eera. Ukraine bara gamtaa Sooviyeet biyyattiidhaaf madda oomisha misaa'elaa fi rokkeettiiwwan gurguddoo turte. Adda cittee erga baatee biyya taatees naasaa waliin walii galuun misaa'eloota, rokkeettiiwwanii fi meeshaalee adda addaa gurguddoo ni oomishti. Har'a warshaaleen biyyattii hundi barbadaa'aniiru. Kan hafes taankiiwwan fi meeshaalee waraanaa moofaa suphuu hojii guddaa isaanii ta'eera. Rukuttaa hidha laga guddaa irratti gaheen magaalonni fi lafti qonnaa bal'aan lolaadhaan akka fudhatamuuf sababa ta'eera. Baay'inni uummata Ukraine yeroodhaa gara yerootti hir'achaa dhufeera. Waggoota 30 darban dura uummanni ishee miliyoona 52 akka ta'an gabaafamee ture. Garuu yeroodhaa gara yerootti baay'inni uummata ishee baay'ee akka gadi bu'e ni himama. Kanaafis sababootni adda addaa ni ka'u. Isaan keessaa waraanni yeroo dhiyoo as jalqabe isa tokkodha. Isa duras jiraattonni Ukraine gara biyya Awurooppaatti miila akka baay'isan ni himama. Keessattuu gara Jarmanii ni imalu. Haa ta'uutii erga waraanni kun eegalee uummanni ishee baay'inaan biyyattii keessaa akka buqqa'ee gabaasni adda addaa ni mul'isu. Kanarraas kan ka'e baay'inni uummata ishee miliyoona 52 irraa gara miliyoona 25tti akka gadi bu'e mootummaan isaanii wayita wayii gabaasee ture. Kun baay'ee yaaddessaadha. Jiraachuu biyya tokkoof murteessaa kan ta'e uummata isheeti. Ukraine garuu uummata ishee dhabuu dandeesseetti. Dargaggeessi hojii hojjechuu danda'u, manguddoon biyya gorsuu danda'u, ogeessi biyya ijaaruu danda'u hedduun na jalaa godaananiiru jechuudhaan ni waakkatti. Warshaaleen barbadaa'an bakka ni bu'u. Ikoonomiin kufees ni ka'a. Poolitikaan yookaan siyaasni jeeqames yeroo wayii ni sirrata. Hammeenyi waraanaa lubbuu namaatii fi lubbu qabeeyyii biroo deebi'ee argamuu hin dandeenyedha. Siyaasni fira dhaabbataas diina dhaabbataas hin qabu jedhama. Biyyoonni walitti bu'an lama yeroo wayii booda araaramanii waliin dinagdee jalqabu. Gidduutti uummata nagaadhaan jiraatu jireenya isaa dhaba, lafa isaa dhaba, qe'ee isaatirraa buqqa'a. Ukraine haala amma keessa jirtuun waraanni dhaabbatus biyyattii bakka turtetti deebisuudhaaf qabeenya maallaqaa guddaa fi yeroodhaan yoo xiqqaate waggaa 10 gadi hin taane itti fudhata. Daawwii keenya Ukraine har'aa asumatti xumurra. Waan hanga xumuraatti turtaniif guddaa galatoomaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura. Chaanaalii kana subscribe godhaa. Biyyoota addunyaa seenaa isaanii irraa barachuu dandeenyu hedduusaa riiviyuu irratti ni hojjenna. Biyya keenyaa wal qabsiisnes maal akka ta'uu qabu ni ilaalla. Nagaan tura.